Arafaat Abubakar dhaabbata gargaarsa namoomaa Soofumar Youth and Development jedhamu gaggeessa. Dhiyeenya kana duraan gargaarsa lammiif jedhuun namootni fi qaamonni garaagaraa wal kurfeessanii bakkeewwan hongeen miidhamaniif gargaarsa dhiyeessaa turan amma gadi bu'uun isaa yaaddoo ta'uu namoota dubbatan keessaa takkadha. Wanti kun baay'ee waan xiyyeeffannoo barbaadudha. Gargaarsi biyya alaatii dhufu caala gargaarsi biyya keessaa godhamu baay'ee barbaachisaadha. Uummata birallee hagamtamaa gargaaruu danda'u, uummataafillee bu'aa buusuu kan danda'u gargaarsi biyya keessaa godhamu waan ta'eef. Gargaarsi biyya keessaa godhamu garuu akka ammaatti baay'ee laamaadha. Sadarkaa hin jiru jechuun danda'amurra jechuudha. Kanaaf gargaarsi biyya alaa namni gara dhuunfaan walitti dhufee mallaqa walitti guuree yeroo dheeraa fudhatee booda uummata san bira ga'a. Warri biyya keessaa garuu waan xiqqoo walitti funaanee uummata san baraaruu ni danda'a. Kun immoo ammatti namni gabbayee dhimma kanarratti illee hojjechaa jiru baay'ee mul'atu. Hawaasni illee walii hirmannaa irratti hir'ina qaba, kun fooyya'uu qabaa jiru. Waan darbee irratti kan akka xiyyeessu waan akka dogongoraatti lafa kan dhaqee arge keessaa tokko yeroo darbe sababa hongeetti loowwan hedduun, gaalii hedduun, re'een hedduun akka jalaa dhuman nama hundaafuu ifaadha. Qabeenyi kan akka hin dhumanne baraaruun ni danda'ama ture. Fakkeenyaaf yeroo midhaan qamadiin baalee haamamu, citaan qamadii sanirraa hafu hedduun isaanii hin gubamu. Citaa yookiin marga bareetti gubamu kana loowwan sababa beelaatiin gammoojjii keessatti dhumaa jiran saniif walitti qabanii geessuun koostii gadaanaadhaan hin danda'amaa jiru. Kanaaf loowwan sun osoo wal gargaaruu dandeenyu wal gargaaruu dadhabnee waan miidhaman natti fakkaata. Abubakar dabalataan yoo dubbatu sabni biyya keessaa ka bakka hongeen hin jirre jiraatus haala horsiisee bultoonni amma keessa jiran odeeffannoo gahaas argataa hin jiran jedhee irra kan gargaarsa kana irratti hirmaataa jiran lammiilee biyya alaa jiraatan kan saba himaalee hawaasaa irratti dhiibbaa beela kana argaa jiranii jechuun hime. Dargaggoo jaatanii boonayyaas booranatti hongee wal qabatee gargaarsa namoomaa warra dhuunfaan qindeessaa ture keessaa tokkodha. Sadii oliigaa naannoo Oromiyaa qofarra dhumsuun yoo qarshiishan lagama horii guddaa biyyitti kanaa jechuudha. Kanaaf hagam horii hin jiru horii bakka tokko fuudhanii bakka biraan mootummaanis namni lammeessaa gargaarsa uummatni uummanni keenya gaafatamummaa fudhate geessee baksuun tursiisuu. Obbo Garramuu Oliiqaa itti aanaa buusa gonofaa Oromiyaati. Amma yeroo ammaa Oromiyaa keessatti sababa hongeetiin namoota miiliyoona 3.2 oltu idileedhaan gargaaramaa jira jedhan. Ammatti Dulli gargaarsa lammiif lammii dhaabbateera yaada jedhuufis deebii itti aanu kana kennan. Itti fufee jira ammallee akkuma siif kaase marsaa lammaffaa kanneen walitti qabamee jiru godinaalee irraa bakka rakkoon jiru ammayyuu geessisaa jirra. Lammaffaa immoo naannoo irratti of eeggannoodhaan jennee midhaan binnee naannoo irraa qabannee jirru amma geessisaa jirra. Yeroo dhiyoodhuma kana amma godinaalee hongee fi rakkoo adda addaa filaman kana gara kuntaala 20 kana baasnee gara godinaatti. Waa'ee gargaarsa lammiif lammii kana seera keessatti akka inni hammatamu namni sirriitti akka wal qabu gochuudhaa fi waajjirri keessa wanti inni qindeessa maali? Kan darbeef ammaan nuti gochaa turre gargaarsa lammiif lammii kallattii adda addaan mata deeggaruuf kun qajeelfama kallattii gadi dabarsineen irratti hojjetama. Kana jechuun inni karaa kamiyyuu haa ta'u gargaarsi dhufu seeraan galii ta'ee karaa iftoomina qabuun akka inni bahu irratti hojjetamaa ture jechuudha. Kana cabsee kan hojjete immoo iddoo tokko tokkotti kana irratti hojjechuudhaan tarkaanfii xiyyeeffamaa akka inni fudhatu tarkaanfii seeraa namoonni akka inni karaa qabatu inni isaanillee akka irraa baratu. Amma garuu sirna buusaa gonofaa amma ijaarame kanaan kanneen adda addaa namni kallattii adda addaatiin gargaarsa kennu kana sirnaan akka inni hoogganamu gochuu keessatti gahee guddaa qaba. Kanaaf labsiin baheeraa dambiinis amma qophaa'ee jira qajeelfamatti qopheessinee jira. Obbo Garramuun bara baranaa kana uummata gargaarsa fedhuu fi deeggarsi birrii biiliyoona 12tti tilmaamu karaa buusa gonofaa gahuu himanii ammas deeggarsa biyya keessaa argamu qindeessuuf waajjirri buusa gonofaa Oromiyaa fandii of eeggannoo fi bulchiinsa isaa lafaa qindeessuu dabalatee hojii kaanitti jiraachuu ifoomsanii jiran. Gabaasa Sagalee Ameerikaaf Galmoo Daawit Finfinneerraa.